Qaraameessetami naa odeessaa. Haya. Gartee amma si galee jira? Irraan deebi'amee. Samaaniyata azwaajin. Samaaniyata azwaajin. Wani Rabbiin halaaleesse beeyladaarraa gosa saddeetiya. Min adda'ani isneyn. Dhagarree hoolaarraa hoolaarraayis lamaaya, dhaltuu fi kormaa. Wa min alma'azi re'eerraa isneyni lamaaya, kormaa fi dhaltuu, afur jechuudha. Qul aazzakareyn, qul ji yaa Muhammad, aazzakareyni kormaa lameeni harrama dhoorkaa godhe Rabbiin, kormaa re'eetii fi ka hoolaati haraam godhe moo haraam godhe moo dhoorkaa godhe moo, amil unsayeyni moo dhaltuu lamaani haraam godhe, yaa dhaltuu re'eetii fi ta hoolaa moosam haraam godhe, moosan dhoorkaa godhe, amma ishtamalat moo, amma ishtamalat alayhi moo waan irratti marte arhaamul unsayeyni gadaamee isaan dhaltuu lamaanii irra marte, dhaltuun hoolaatii fi dhaltuun hin agarree re'eedhaa gadaamee isaanii itti marte sani haraam godhe hii Rabbiin tam Rabbi isin irratti haraam godhe, haraam isin akkan dachii guuttan tan tami Rabbi isin irratti dhorkaa godhe yaa. Wanni garaa maarree keessa jiru haraam dhiiraaf halaal jettanii akkan adda qooddan tun antamiin akkatti isin irratti haraam godhee dhoorkaa godhee yaa. Nabbi'uunii bi'ilmin beekumsaan naa hima, beekumsa irra dhaabbadhaati beekumsaan naa himaa mi'a naa hima, in kuntum saadiqiin yoo dhugumatti waan jettan kana keessa dhugaa keessan taatan. Wanni kun ta garaa jirtu dhiiraaf halaali, taamaa dhalaa irratti haraami jettanii dilii isin lakkooytan kun yoo dhugaa ta'e beekumsaan naa odeessaa yi'a. Dullun jaan isa jiran cal wakkaan aljawaabu sukuut jaan dullun cal biyya naa kanne akka jaan san garteen. Wa min al-ibili isnayn gaalarraa lama Rabbi halaal isinii godheeya, hormaa fi dhaltu, hormaa gaalaatii fi dhaltu. Wa min albaqarii ammallee loon irraayis isneyni lama halaal isinii godheeya, hormaa fi ameeysaa fi dibicha kaa ameeysaa fi dibicha, gaalaa fi hashaa. ومن الإبل اثنين gaalarraa lama halaal isinii godheeya, hormaa fi dhaltuu. ومن البقر loon irraa اثنين lama halaal isinii godheeya, hormaa fi dhaltuu jechuudha. قل الذكرين jiin hormaa lameeni, hormaa gaalaatii fi kalooniiti harrama dhoorkaa isinirra godhe moo Rabbiin, amil unsayeyni moo dhaltuu lamaanii haraam isinirra godheeya, dhaltuu gaalaatii fi dhaltuu looniiti haraam isinirra godhe dubbadha, amma ishtamalat alayhi moo waan irratti marsite arhaamul moo waan irratti marte, moo waan irratti marte arhaamul unsayeyni gadaamee isaan dhaltuu lamaa irratti marsite, dhaltuu lamaa loonii fi gaalaa gadaamee isaan irratti marse, ilmaan garaa jiru baan moo kana Rabbi haraam isin irra godhe hiya. As kanna haraam isaa fiddan, haraam diree kana isaa fiddan. Am kuntum moo shuhadaa moo ni taatan, shuhadaa achi jirtan taatani, achi nabira jirtani, iz wassaakumullahu wayta Rabbiin isinii dhaamu bihaazaa kuni haraami ji'ee isinii dhaamu achi Rabbi bira jirtanii hiya, achi Rabbi bira jirtanii Rabbii isin yaamee waan kana jabeeysaa isiniin jee hiya. Eqa dubbii tana fidaa bar dubbii tana bar jala deemtee as baasuu qabdaa bar. Akka Rabbiin jiru bar, akka Rabbi ragaa sirra dhiheessuu danda'u hin jiru. Bakka si dhorka waan qabatu si dhorkaa bar Rabbi. Moo am kuntum moo ni taatan shuhadaa ka achi jirtan taatanii na bira. Shika. Eeysachi Rabbi bira kaa? Iz waytaa wassaakumullahu Rabbi isinii dhaamu bihaazaa wanni kuni haraami je'ee isinii dhaamu achi Rabbi bira jirtaniiyya. Eeysaayii dhufti haraam tun? Eeysaa dhufti? Faman azlamu duuba eenyu irra zaalima yaa obboleessoo? Eenyuutu irra zaalima? Mimman iftara ala Allaahi kaziban. Nama kijiba irratti nama uumerra alallaahi Rabbi irratti kaziban kijiba uumerra namni zaalimaa ni jiraahi. Yaa. Rabbii waan kana haraameesse. Rabbiitu duuda waan kanaa haraameesse. Rabbii foon haraameesse je'ee. Eh? Ammaa wanuma jira war biyya teenya. Warri keenya tiruun nyaatu. Warri keenya miilan nyaatu. Yaani numa hin jirtanii hoo? Hin jirtanii? Abbaa guddaa keefaa gaafadhu mee waan inni hin nyaanne gaafadhu. Abbeetuu waa meeqa hin nyaanne seeti? Warri keenya hin nyaatu jee. Deem gaafadhu abbaa kee. Akaakuu kee gaafadhu mee. Takkaa maarree hin nyaanne isin jaan. Warra keenya maaliif hin nyaanne jetteen warra keenyaatu hin nyaanne isin jaan. Isinis haraameessuma jirtanii bara. Arabuma irratti hin fassarinaa kaa araba kana cinqitanii bara isinis. Ganduma keessan keessa yoo deebitan amma warri keenya kalee nyaatu, warri keenya tiruu nyaatu, warri keenya miila nyaatu, warri keenya cinaacha nyaatu. Hedduu. Warri keenya garaacha nyaatu. Maarree. Warri keenya arraba nyaatu. Isin biraa hedduu bara nuti maa itti Kun akkana nama jira haroon haraameessuun haraameessuun wanni kana qaba seete. Faman azlam eenyu irra zaalima sila mimman iftaraa nama uumerra alallaahi rabbirra kiziba kaziban kijiba uumerra namni zaalimaa ni jira hiya hin jiru jechuudha. Laa ahadan azlamu minhu jechuudha. Liyudilla annaasa nama jallisuudhaaf jecha karaa haqaarraa nama jallisuudhaaf jecha bighayri ilmi beekumsaan maletti amma hindii faa yoo dheeyxe hin nyaatan loon hin nyaatan hin nyaatan dibicha hin nyaatan akkasii bar lukkuu maarree lukkuus hin nyaatan kana ofirraa harameessa maal jennaan haraami kam nyaadhama ni abbadaniihu ni abbada ni gabbarani akkasii jira namni garii immoo warra nyaannuu jira jedhu maal jennaan inni lubbuu qabaamii wuu jechaa oolti akkasii laakiin isaan san qalamuu san rabbiin ni laaffiseef hanguma duraa miila godha malee takka kochiifnaan laaffiseef jechuudha. Rabbumaan laaffiseef bara. Madaa haynaa godheef rabbumaan madaa haynaa godheef malee ati wanni nyaadhu jettee jirasa rabbirra jaalattaa silaa qoy rabbirra jaalattaa qoy rabbirra rahmata gootaafi. Nama foonumaa nyaadhu joo jedhe maal jennaan nafsee hin qabu inni ni jee rabbi irra yaaddaa feete akkanaatis inuma jira bara gartee imma nama rabbi irra kijiba irra kaa'e irra kijiba irra uume irra namni zaalimaa ni jira jee waman faman azlamu eenyu irra zaalim mimman iftaraa nama uume irra alallaahi rabbi irratti kaziban kijiba uume irra namni zaalimaa ni jira yaa hin jiru jechuudha. Liyudilla annaasa nama jallisuudhaaf jecha karaa haqaarraa nama jallisuudhaaf jecha bighayri ilmin beekumsaan maletti beekumsaan rabbi nyaadhaa jee nyaachuma kalas maarreen haraami maarreen haraami inna allaha rabbii laa yahdi alqawm hin qajeelchu ummata zaalimiina zaalimaa kana hin qajeelchu waan kheyrii isaanii qabutti waan addunyaa akhira kheyrii isaanii qabutti isaan hin qajeelchu jechuudha tawfiiqan kannuuf yaa Qul jiin amma gaa laal. Qur'aana amma dhageeffatan kunoo laal. Amma dhageeffadhaa kunoo laal. Rabbi gizee akkana siime amma deebi'ee adda sii baasa ammas. Alhamdulillah Rabbiin abbaa qur'aana kanaa nu godhe laal. Amma fincaaniif illee deemuun hin ta'u laal amma. Amma kunoo. Qul jii yaa Muhammad laa ajidu ani hin arku. Fiimaa uuhiya ilayya waan beeysisa na godhame keeysatti hin arkuya muharraman waan dhoorkaadha waan dhoorkaa hin arkuya waan haraam hin agarre jedhan beeysisa na godhame keeysatti waan haraam waan dhoorkaadha hin agarree jiin. Hin jiru haram na bira hin jiru yaa. Alaa xaa'imin alaa xaa'imi yaxaamuhu, nyaata namni nyaatu irratti. Alaa xaa'imin yaxaamuhu, nyaata namni nyaatu keessatti. Beeyladaa namni nyaatu hin jiru. Kana keessatti, nyaata namni nyaatu keessatti wanni haraam narra godhame hin agarreeya. Illaa an yakuuna, yoo ta'e malee, meeytatan, nagarree baktii yoo taate malee, duutuu baktii beetanii, yoo baktii taate malee, baktiin haraami haramiti, yoo baktii taate malee, aw daman masfuuhan, dhiiga dhangala'u ha yaa'u, dhiiga yaa'u beetanii, dhiiga yaa'u yoo ta'e malee. Maal jechuun? Dhiiga ititaadhaa jira, dhiiga rijijjiin Rabbiin nagarree baktii lamaa fi dhiiga lama halaal nu godhe. Baktii lama, baktiin lameen kalluunaa fi kalluuna ifii awwaannisa halaal nu godhe jechuudha. Kaan immoo rijijjii fi tiruu, diinni lameen halaal nu godhe maali? Rijijjii fi tiruu jechuudha. Rijijjiin amma fi tiruun wayi dhiiga yaa'u, dhiiga yaa'u miti, dhiiga ititaadha. Dhiigni yaa'u immoo harami miti. Aw daman masfuuhan, dhiiga yaa'u, ammas dhiiga yaa'u. Dhiigni immoo rijijjii fi tiruun dhiiga ititaadha, san nu halaal. Akkasuma miti, dhiiga yaa'u. Aw daman, dhiiga masfuuhan yaa'u, dhiiga yaa'u. Kana waan hin tahin haraam na bira hin jiru yaa, haraam hin agarree jine kana waan hin tahin. Aw lahma khinziirin, ammaas foon karkarroodhaa yoo ta'e malee, ammas kunis na biratti haraamiya, foon karkarroodhaa. Aw lahma khinziirin, foon karkarroodhaa yoo ta'e malee, fa innahu, inni rijsun, najisaaya. Karkarroon najisa. Maal jennaanu? Guddaafa nyaata haa. Karkarroon guddaafa nyaata bara. Guddaafa nyaata jechuudha. Qaama isaa kana keessa meeshaadhaan yoo ilaalte, foon keessa, foon isaa keessa waan xixiqqoo jira jechuudha. Raammoo hedduu qaba jechuudha. Lubbu qabeeyyii xixiqqoo tan waan fayyaa namaa irra rakkoo fidu hedduu qaba jechuudha. Fa'innahu rijsun, najisaa inni, karkarroon najisa jechuudha. Karkarroon najisaa jechuudha. Najisa karkarroon. Oo ammaas wanni haraam narra godhame fisqan, waan qaalii Rabbiitirraa bahaate. Karkaroon rijsun haraami, fa'innahu rijsun, najisa karkaroon najisa. Oo fisqan najisaa jee. Oo fisqan, waan qaalii Rabbiitirraa bahaate. Ammas wama feetee yoo ka qalamu hin jiru ka qaalii Rabbiitirraa bahaate, uhillaa, goorra'ame, ligayri illaahi bihi, waan Rabbii hin tahiniif maqaan irra dhawamee goorra'ame, waan Rabbii hin tahiniif maqaan irratti, maqaan Rabbii, waan Rabbii hin tahiniif maqaan Rabbii malee wanni biroo irratti dhawamtee qalame jechuudha. Ligayri illaahi bihi jechuun maqaan Rabbii malee woo maqaan biroo irratti dhawamee ka qalame. Ka goorra'ame. Uhilla, goorra'ame, ligayri illaahi bihi, maqaa Rabbii malee maqaa biroo irra dhawanii goorra'ame. Kunis haraamii. Wannummaa maqaa biroo irratti dhawanii qalan hin jiru. Rabbi osoo hin ta'in maqaa biroo. Kanaatutu na biratti haraamiyaan. Famani xurra, namni dirqame waan dhorkaa godhame kana nyaachuudhaaf dirqame. Karkarroo kana nyaachuudhaaf ka dirqame. Beelawee. Yoo hin agarree waan Rabbii malee waan biroo irratti goorra'ame kan hujubaaf faqa, hujubaaf fa'a, waan hujubaaf qalame kanaaf hin agarree nyaachuudhatti ka dirqame. Haa nyaatu, ghayra baaghin, ee ka ittiin qananiine haa nyaatu, yaa ka ittiin qananiine. Arkadhee warra karkarroome, karkarroo tana rumaan nyaadha, okkaratti dib goone nyaanna jee, ka ittiin qananiine haa nyaatu. Yaa eeka lubbuma najaa baasuudhaaf. Famani xurraa, namni dirqame waan amma dhorkame kana nyaachuudha dirqame. Safara faa deemta, amna faa diida deemtaami, beelooyte, wanni biroo hin jiru akkasiimi, foon kakarroo si bira jira, yoo waan hujubaaf qalamee si bira jira jechuudha. Ayyaana ganda tokkoo dheeyte, ayyaana isaaniitti maal jennaan, huna hujuba kanaaf qalleerra, maal jennaan, huna qabrii tanaaf qallee sin jaan. Haya gaa, akkam taata? Qabliif qalanii, sheekaaf qalanii, taanii nyaachuu jiran akkam hiduu taatu ba? Namni akkasii nyaachuu kana dirqamee haa nyaatu, ghayra baaghin, osoo ittiin qananiin haa nyaatu. Yaa osoo ittiin qananiin, qananiin jechuun haa mi'eeffatee itti qananiin haa nyaatu. Yaa walaa aadiin, osoo wasanaan baane haa nyaatu. Yaa hanguma haajaa, osoo wasanaan baane jechuun haa hanguma haajaa haa nyaatu, hanga haajaa, hanguma hancufa itti deebisu, hancuma nagare utubaa garaa ta'uuf san, hanga haajaa. Walaa aadiin, osoo wasanaan bahin haa nyaatu. Yaa فإن ربك، ربين خي هنگسن، هنگا إني نياتي سن، غفور، ني أرارما فيها، هنگسن ني أرارما، رحيم، الرحمة نما قداد عربي ايدي سنجو عربي ايه هنگسن نيف قوتيتما خلاص لبو بافتا، لبو هلاكرا نجابا سن ibaadaa bara fifu ibaadaa, lubbuu tana gaamara najaa baasuun fifu ibaadaa jechuudha. Faman ixxurra, namni nyaachuudha dirqame, ghayra baaghin, osoo ittiin qananiin haa nyaatu. Osoo ittiin qananiin, arrumaan harkadhee jee ka itti qananii of osoo hin ta'in haa nyaatu. Walaa aadiin, osoo wasanaan bahin haa nyaatu. Hanguma haadaa, hanguma haajaa jechuudha. Osoo sanaan bahin jechuun hanga haajaa haa nyaatu. فإن ربك، rabbiin kee hanga san, hanga lubbuu deebise sanii nyaate sani, hanga san غفور، araaramaadha, رحيم، rahmata namaa godhaadha haa rabbiin kee. Maal jettan? Takkuma. وعلى الذين هادوا، warra yahudawe irratti، حرمنا، dhorkaawwan warra yahudawe. وعلى الذين هادوا، warra yahudawe irratti، حرمنا، dhorkaa goone، كل ذي ظفر، cufa beeyladaa kottee cufaadha dhorkaa gooneya. كل، cufa، ذي ظفر، kotteen cufaadha, cufa kotteen cufaadha, gaala, guchi, wanni kotteen cufaadha gaala, ka gaala ifi guchi waan bararurraayis daankiyyee ifi gogorri miilisii buucaa meeqatti kotteensi waan bararurraayis lameensani, waan miilaan deemuurraayis gaalaa fi guchii jechuudha. Haraam irra goone qixaaxaaf. Gaalli haraami miti, laakiin qixaaxaaf irra goone gaa rabbi. Qixaaxaaf badii gizee balleesse namni, ati ijoollee tee gizee badii dalleeyde halaawaa irraa haraam gootu, halaawaa isin hin kannu jette, halaawaa dhorkita akkasimi, bargara isin hin bitu jettan, baabaa nu hin bitu, foon magaala cabxuu dhaqee foon isin hin bitu, hulii maraq bilaashuma nyaadhaa jettan. Qixaaxa isaanii baatii 2 guutuu foon malee ijoollee, baatii 6 foon malee ijoollee. Foon isa wayii haraami, laakiin badiifaa badii isaan dalaganii har'a haraam godhe jechuudha. Akkas jechuu rabbiin amma maaliif irratti haraam godhe? كل الطعام كان حلا لبني إسرائيل، nyaanni cufti ilmaan Israa'eliif halaal tureya، إلا ما حرم إسرائيل على نفسه، waan hin agarree lubbuu isaa irratti haraam godhe jechuu Israa'el. Yoo rabbi dhukkuba kanarraa najaa na baase yee jedhan Yaaqoob, gaala nyaadhu, yaa. Foon isaatis hin nyaadhu yee jedhan. Achumaan Rabbi haraam irra godhe gizee fayye. Agartee? وعلى الذين عادوا ورا يهود ورتي حرمنا دوركا غوني كل ذي ظفر شوفا خوتين سي شوفا دا حرام الرغونيا akka gaalaa akka guchiifa dhoorka irra godhe foon gaalaatii fi foon guchiidha. Wa min albaqarii loon irraa wal ghanami re'ee irraa harramnaa dhorkaa isaan irra goone aleehim isaan irratti dhorkaa goone loonii fi re'ee irraa harramnaa aleehim isaan irratti dhorkaa goone shuhumahumaa cooma isaan lamaanii haraam irra gooneya. Loonii fi re'een nyaatan garuu cooma isaanii irratti haraam godha jechuudha. Foon ni nyaatan. Diimaa ni nyaatan jechuudha. Harramna aleehim wa min albaqari loon irraa wal ghanami re'ee irraa harramnaa dhorkaa goone. Aleehim isaan irratti shuhuumahumaa hin agarree cooma isaanii irratti haraam goone yaa cooma isaan lachuu. Cooma re'eetii fi cooma loonii. Illaa ma hamalat cooma ka baadhatte malee. Zuhuuruhumaa duudni isaanii baadhate. Cooma duudni isaanii baadhate waan hin ta'in. Coomarraa ka duuda ni nyaatan halaala jechuudha. Coomarraa ka duudaa immoo ni nyaatan. Illaa maa hamalat ka baadhatte zuhuuruhumaa duudni isaanii baadhatte malee cooma duudni isaanii baadhatte malee cooma duudni re'ee fi loonii baadhate san waan hin ta'in jechuudha. San irratti hin haraameessineya. Owil hawaayaa ammallee coomarraa ka qochumaa keessa jirus ka garaacha keessa jirus irratti hin haraameessineya. Cooma garaacha keessa jiru. Ow makhtalaxa bi'azmin ammallee cooma makame bi'azmin lafeedhaan makame. Kanaas irratti hin haraameessa. Kana waan hin tahiniya. Kana waan hin tahin. Cooma lafeedhatti makame hin jiru. Coomni duudan makame san ni mi'aawa bara. Ni garreeti ni mi'aawa bara. Foon diima qabaami. Adiin kun xiqqoo gubbaarra jira adda baasuun hin ta'u hanga san ni mi'aawa hangi san. Ka duudaa san. Gartee mi? Moora jedhamtu ni darbani moora. Moora. Moora jedhanii darbani. Garuu kaa bar isaan Yahudiin amma hogguu Rabbiin cooma kana isaan dhorke. Moora kana halaam isaa isaanitti hin goone asuma deebi'anii shaamaa godhanii gurguratan. Shaamaa godhanii maallaqa isaa nyaatan. Yaa Rabbi kun nuti cooma hin nyaanne jedhan. Wanni takka yoo zaatni wanni saniidhaa haraam godhame maallaqni waan saniis haraamuma bar. Haraami bar. La'ana Allahu al-yahuuda jee nabiin. Rabbi yahudaa Rabbi haa abaaru jee rahmata irraa haa fageessu jee. Hogguu Rabbiin cooma nyaatinaa jee coomarraa haraameesse cooma san fuudhanii jee magaalaa geessanii gurguratanii warra shaamaa godhuuf. Maallaqa isaa nyaatan jeeqa. Maallaqa Rabbi isaan haa abaaru jee. Wanni takka cooma haraam goonaan darbuma qabda waan Rabbi darbuma qabda jechuudha. Akkasitti hin agarree ومن البقر والغنم لوني فرئر حرمنا عليهم سائر دوركا غوني شحومهما cooma isaan lachuu illaa ma hamalat cooma baadhatte malee zuhuruhumaa duudni isaanii baadhate malee aw il hawaayaa ammallee cooma qochumaan yoo garaachi baadhate malee aw makhtalaxa coomarraa ka makame malee bi'azmin lafeedhan makame malee ni mi'aawa ka lafee san hin agarre san malee zaalika kunu akkanatti jazaynaahum galata isaanii kafalleeya bibagyihim sababaa isaan roorroo dalaganii jecha dilii isaaniiti jecha malee Rabbi akkami cooma si dhorkata kana sababaa dilii isaaniitiif yaa malee beeyladaan tun rakkoo qabaatteeti miti sababaa dilii isaaniitiif jechuudha. Wa innaa nuti waan isin himne kana keessatti. Wa innaa nuti waan amma isinii himne kana keessatti lasaadiquuna dhugaa keenya haya dhugaa keenya haya waan dhugaatii wanni isin himne kuni eenyuun rabbi hin amanne akkana jeeni hin amantu ammaati wa innaa nuti wa innaa nuti waan amma isinii odeessine kana keessatti lasaadiquuna dhugaa keenya haya dhugaa keenya ha jedhu dhugama dhugaa miti dhuga woha asuma dhaabnu. Subhaanaka allahumma bihamdika, nashhadu an laa ilaaha illallah, nastaghfiruka allahumma wa natuubu ilayka.